Rakkoo keenya himannee dadhabne garuu furmaatan arganna gammaa. Furmaata argachuu miti kallattii furmaataarrayyuu waan jiru natti hin fakkaatu akka kootti. Maaliifan kana jedhaa? Nuyi kan dhabne biyyadha. Nuyi kan dhabne safuudha. Nuyi kan dhabne gadaa keenya dhabne, daangaa keenya cabe, Oromootu salphate. Akka sabaatti gaafa of ilaallu rakkoo hamma kana baanne, salphina hamma kana baanne furmaata kennuu miti gara furmaataattuu saba deemaa jiru natti hin fakkaatu akka kiyyaatti. Maaliif yoo jenne gariini nama dhuunfaa jala deema. Gariin paartisa jala deema. Gariin garee qaba. Garammoo hin qabu. Gareef gara garaa garummaa isaa beektu. Ani gara nan qabaa garee immoo hin qabu. Gara jechuun daarekshiniidha kallattii. Eessa akka deemtu, maaliif akka deemtu, gara keeti. Gariin kee immoo hin hatta yoo ta'e garee wajjin hattu, hin hojjetta yoo ta'e garee wajjin hojjettu, waan gootu kan hundumaa keessatti golga keessa dhokattu jechuudha gariin immoo. Oromoon bakka hedduu jiraachuu. Baala gizee jira. Oromiyaa keessa addatti. Dhuguma baala gizee jira yoo jenne dhuguma baala gizee sirrii jira. Kanan arge. Baala gizee kun garuu murna wal ijaare, garee gosa amantaa laga kutaa wal ijaare, akka hiyyummaatti wal ijaare, akka dhaabbisaatti wal ijaare, maqaa uummata Oromoon kan sabaaf salamii dhiitaa oolu, maqaa uummata Oromoon afaan Oromoo dubbata, kan saba Amaaraa jeesu, kan saba Tigiree jeesu, kan Walaayittaa dhiitu, Oromoo immoo kan rashanu, maqaan isaa garuu maqaa Oromoon afaan Oromoo irra dubbatu, muuziqaa Oromoo irra dhaggeeffatu kanatu jira. Warri kun baala gizee. Sababa jara kanaan Oromoon har'a saba biraa biratti jibbame, akka diinaatti ilaalame, shakkame, gammadee akka hin jiraanne Oromoon ta'ee jira. Har'a Finfinnee keessatti yoo haa Oromoo dubbatte, ante baala gizee na lakkaas hin jiru. Oromoo waan nyaatu dhabee, qeesaa irratti bishaan dhugu dhabee waraanaan yerooniif qilleensa lafoo waraanamaa jiru uummata kan akka Oromoon baala gizee ta'etti, akka qabsoon Oromoo saba biraa dhiitutti akkeessanii, fakkeessanii bakka hundumaatti aaktii godhu. Kanaaf Oromoon har'a saba biraa biratti ija shakkiitti ilaalama. Akkuma keekeen jalqaba kaase 2017 taatee Wallaggaatti tokko jedhee eegale yeroonii dabalate agaarraa kan hin dhaabbanne gidduu gala keessatti coobiitti waan ta'e darraatti waan ta'e Arsii keessa shirkaatti waan ta'e Oromiyaa guutuutti wantoonni ta'an kun Oromoo yeroo sana walirratti callisee wal dhaggeeffachuunsaa duuti ganda sanaa ganda koon ga'u jechuunsaa yerooniin kaleessa Jimmaa rukute har'a Arsiin rukutu jedhee taa'uunsaa fakkeenya kaasaan jiru. Rakkoo kana hundumaa har'a keessatti ukkaamamne kufne kufuu qofaa miti. Iddoo kufnetti dhakaan nurra tuulame gudeelchi nurra tuulame akka sabaatti salphanne Oromoo sirna isaa gate haati siqqee salphifamte abbaan gadaa bakka dhabe rakkoo akkasii keessa harka bal'isnee taa'aa jirra. Inumaa deebisanii mootummaa Oromooti jedhu gaafa nutti qoosaa sadhumaa. Sirna kana keessatti akka Oromoo kan miidhame hin jiru ragaa barbaaddee yoo fidde. Yeroo jalqabaaf dirooniin Oromiyaa keessatti lafa dhoote. Yeroo jalqabaaf loltuun biyya biraatti Itoophiyaa keessa galtee Oromiyaa keessatti waraana gaggeessite. Loltuun Eertiraa. Waraanni yookaan sirni amma aangoorra jiru waraana lammii biraaf miindaa kaffalee Oromiyaatti lola kan babbaase sirna amma aangoorra jiru malee wayyaaniin. Dargisi Minilikis miti. Yeroon kana jedhu sirnoota darban leellifachuuf miti. Kanaaf wayyaanis yoo jette, bilisiginnaas yoo jette, faannoos yoo jette sadan isaanii ija tokko mallaalaa jechuudha. Oromoo balleessuu irratti kaayyoo tokko qabu hundi isaanii akka kootti. Oromoo balleessuu warra duuban deebi. Oromoon har'a dhaqee bilisiginnaa kan koo godhee faannoo diina godheen TPLF diina godheen kana gidduu gahee nan lolaa yoo jedhe salphina isaa jechuudha. Itti qaanofna akka sabaatti. Qaamumti faannoo fi TPLF bilisiginnaa gidduu galee waa godha yoo ta'e Oromoon kun salphina isaa dhumaa ta'anaaf. Kaleessa loltuu hedduutu ijoollee Oromoo hedduutu naannoo Tigraay deemee lubbuudha. Jarreen sana gaafattee haati Oromoo
ilmi koo eessa jira jettee mootummaa sanaati. Ilmi kee immoo achi jira jedhee deebiseefi nama meeqatu Oromiyaa keessa gara Tigraay kana lolaaf deeme. Humnaan qabamee haa ta'u goyoonfame. Nama meeqatu immoo deebi'ee gale gara Oromiyaatti. Nama meeqatu miila madaa'e. Nama meeqatu immoo gargaara. Oromoo waan darbarraan barannu yoo ta'e boruulee rakkoo gurguddaa keessummeessuu dandeenya. Kanaaf lolli gara kabaa kunillee ilmaan Oromoo laallatu. Inni dhufu aangoo qabatu hundisaa Oromoo balleessuun malee Oromoo fayyaduuf miti. Akka Oromootti salphanne, akka sabaatti, akka walootti miidhamne, akka walootti fayyina. Gamtaan dhabne gandaa wanti argannu hin jiru. Nuyi dhaloota dhaabbii qabu, dhaaba dhabuu dandeenya. Dhaloota dhaabbii qabu, dhaloota waan gaafatu beeku, dhaloota maaliif akka jiraatu beeku, dhaloota faayidaan nun goyoomsine. Nuyi taphattoota kubbaa miillaa miti. Taphattoota kubbaa miillaa as waggaa tokko mallatteessita. Iddoo biraa dhaqxee taphatta. Akkas jijjiirta jechuudha. Ani kubbaan allaala baay'ee nan beeku. Nuyi isaan miti. Nuyi warra saba keenyaaf dhaabbatu. Warra lakki kun dhiigaa jenne dhiiga sana argine. Warra faayidaan kamuu nun goyoomsine nuti. Dhaloota sanaa jechuudha. Galanni qabsaa immoo manas miti. Namoonni baay'een akti godhu. Galanni qabsaa immoo konkolaataas miti. Galanni qabsaa viizaa biyya biraa argatee akka garaata jiraachuus miti. Galanni qabsaa gaafa sabni isaa nagaan ba'ee qeesarratti nagaan gale. Gaafa qotee bulaan qotiyyoo isaa yaafatee qotatee wanjoo isaa baattatee qeesatti galee nagaan buna isaa damsatee dhugee wal fa'a. Gaafa haati Oromoo gabaan nagaan gabaa baatee goommana ishee gurgurattee buna ishee bitattee galte. Kana galanni qabsaa. Kanaafi nuyi warra faayidaan goyoomsu miti hin jabaannaa. Rabbi illee nu gargaaru siiran irreessa naaf kolchaan isiniin jedhaa. Fuulduraaf maal akka goonu maal takka nu baasu irratti to'aasuufne gaa'idha toora qabsiisneen jedhaa. Naaf kolchaa yoon viidiyoo cufadhee. Jaala keenya sirri lafa keesse galatoomi wallahi hedduu dhaamsa jabaa uummata sirra jira dabarsitee fi nutillee warra oggii isin waa dhaamtaniif bakka itti waa fudhatu qabu rabbi nu haa godhu. Hedduu tana burjaajii uummata keenya seenee burjaajii tana keessa illee rabbi nu haa baasu.